السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبلي الإسلام خنبها خسينسا خنكابا خنكبا اندمان كيسنو بكجر تنتي نجيني ربي سنهاجو يشارا أرانتنا أدو جمتشيسا أداتا كان قبضي سنفدي أدي إنيس براتوني مدرسة دار الإيمان علمي مدرسة دار الإيمان كيستي برشات رانيرا والنسان مدرسة دار الإيمان كيستي برشات واحد تو براتني جران سنرى أرانتنا علمي أجائباتك قبطني غرا خيسن دياتني جران علمي إسان قبطني دياتن سنيس علمي فرائدة علمي دالميا namni tokko qabeenya dhiisee maatii isaa dhiisee hoggaa addunyaa irraa deeme akkamitti maatiin isaa san qabeenya san irratti akka wal hin lolle goone namuutu haqa rabbiin isaaf dubbate san akkamitti biraan geenya ilmii jettu san qabatanii arraantana barattoonni madarasaa daarul iimaan ilmi zamana keenya kana keessatti dhiira biraahuu dhabamtee jirtu dubartoonni madarasaa daarul iimaan qabatanii waan isinii dhufanii jiraniif namuutu bakka jirtanitti akka gurra kannitaniif afeerraa gama keessan dheefachuuf hin dhufe obsaan akkaanii fi isaan dhageeffattan sagantaan isaan qabatanii isinii dhufanis akka hunoo itti aanu kanatti isiniif dhiyaata. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قالني ربي والتيف هاته علمي فرائدة فرائد واسمي كبتيد في علمي فرائدة علمي كما ربي صلى الله عليه وسلم يسيد أمتني علمي فرائدة علمي ليسين حتى قرابة أقاتي في سوني دندينيو علمي فرائدة علمي قرآن ربي فسدي تفتنتي تنكلافة تكليو إنكم نيدا ولذلك أقدم لكم برنامجا قليلا لذيذا من علم الفرائض تنابجت سكنتا جواب تكان اسنف كبديد في وبسان لك فدا علمي فرائض يجونس سير يوخان كجيفما قودين سدال شريعة كيستي لالودا يرو نمي إسلاما تكتو كابين يافي فروتا نساء ديسي كابين إني ديسي تويسان فروتا نساء تفعالي تقودو دندينيو خير رابرنودا كوفي واللبدي ماتي جتو جروس فرودا فخنوغر كارودا أكاتا قرآن آفي حديثة كيستي دبتمي جرون يرى رانمي دالو قونام ميكا دبرتي رانمي دالو قونام ميكا خمسون كبتي سنفتي آدي يرى رانمي دالو قبو نما قدشاني tokkoffaan abbaa manaati lammaffaan nama bilisomse sadaffaan abbaadha afraffaan akaakoo shanaffaan obboleessa jiruudha ja'affaan ilma obboleessa jiruuti torbaffaan obboleessa abbaati saddeettaffaan ilma obboleessa abbaati saglaffaan obboleessa haadhaati kurnaffaan adeera tiruudha kudha takkaffaan ilma adeera tiruuti kudha lammaffaan adeera abbaati kudha sadaffaan ilma adeera abbaati kudha afraffaan ilma kudha shanaffaan ilma ilmaati jechuudha. Dubartiin raammoo namni dhaaluu qabu nama kudhanii tokkoffaan jaartiidha lammaffaan dubartii takka tagnii fi gabra bilisoomsite sadaffaan haadha afraffaan haadha haadhaati shanaffaan immoo haadha abbaati ja'affaan obboleettii tiruudha torbaffaan obboleettii abbaati saddeettaffaan obboleettii haadhaati kurnaffaan saglaffaan intala kurnaffaan immoo intala ilmaati jechuudha. waan na dhageeffattaniif hedduu galatooma. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagantaani narraantanii isiniif qabadhee dhufe namni tokko hoggaanii fi qabeenyi isaa dhiisee du'e waa meeqaa wajji wal qabataa fi arkaanni dhaalmayaa meeqaa fi shartiin dhaalmayaa meeqa waan jiruun isiniif qabadhee dhufee jira. Namni tokko hoggaanii fi qabeenya isaa dhiisee du'e waa shanitu wajji wal qabata. Kan tokkoffaadha haqa rabbiitii fi haqa namaa irraa baasuudha. Kan lammaffaadha liqii ujuraa yookiin waan meetaa san ittiin gaggeessan irraa baasuudha. Kan sadaffaa liqii isarra jirtu irraa baasuudha. Kan afraffaa dhaamsa yookiin wasiyyaa inni dhaammatee du'e san irraa baasuudha. Dhaamsa yookiin wasiyyaa inni dhaammatee du'e kana irraa baasuudhaaf takkarra sadaffaa osoo hin geenye jechuudha. Kan shanaffaadha qabeenya hafe kana fira yookaan maatii isaa dhaalchisuudha. Arkaanni dhaalmayaa sadii. Kan tokkoffaa kan dhaalu jiraachuu kan dhaalamu jiraachuu qabeenyi dhaalamu jiraachuu shartii yookaan bu'uurri dhaalmayaa sadii. Kan tokkoffaa duuti nama dhaalamu mirkanaa'uudha. Kan lammaffaa jiruun nama dhaalu mirkanaa'uudha. Kan sadaffaa kallattii ittiin dhaalan beekuudha. Warra kana dhagee itti dalagu rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.